Dhiyaatte, ta fagaatte naa dhiyeessi. Ta fagoo jirtu hunda naa dhiyeessi, ta jabaatte hunda naaf laaffisi. Yaa Rabbi kiyya, yaadaa muraada kiyya torbaan kana keessatti na garsiisi. Yaa Rabbii kiyya, wuxxeetii tiyya naa baasi. Yaa Khaaliqa kiyya, yaa Ghafuuru Rahiim, yaa Rabbii Allah, yaa Zal Jalaali wal Ikraam, yaa Sattaar, yaa Razzaaq, yaa Mannaan, yaa Kariim, yaa Ilaahi, yaa Moolaanaa, yaa Ghafuuru Rahiim, yaa Rabbii Allah, yaa Rabbii naman ganne, yaa Rabbii akka namaan taane, yaa Rabbii Allah, ka nyaatee hin dhuyne, ka rafee hin kaane, yaa Rabbii kiyya, ka gizee hunda numa taa'ee numa quba qabu, ka bakka tokko kan addunyaa kana guutuu uume, yaa Rabbii samii utubaa malee uume, ka dachii utubaa malee uume, yaa Rabbii kiyya, yaa Khaaliqa kiyya, wanni hanga firii xaafii sitti mul'atti. Yaa Rabbii kiyya, yaa Khaaliqa kiyya, haqa kiyya naa baasi. Yaa Rabbii kiyya, eegee waggaa 35 guutuu jaarsa malee nan teessisini. Yaa Rabbi, jaarsa nan daarsini, ka nan aarsini. Yaa Rabbii kiyya, ka asuu tiyya, ka bulloo tiyya, ka kurfoo tiyya, bareedduu tiyya, ka ani anumaa fokkottuu tana bareedduu tiyya jee kana yaamu. Asuu tiyya, bareedduu tiyya kanaan je'u, ka Rabbiin itti na bareechu, ka Rabbiin natti isa bareechu, yaa Rabbii kiyya naaf kenni. Yaa Rabbii kiyya, ka waliif Rabbiin kalal wajjiin akka odatti hiddaan daraarru, yaa Rabbi naa kanni. Yaa Rabbi, ka akka odatti hiddaan biqillu, yaa Rabbi naa kanni. Ka rifeensa arrii wajji filannu, yaa Rabbi naa kanni. Ka umrii wajji dheerannu, yaa Rabbi naa kanni. Yaa Khaaliqa kiyya, akka kiyya laalini, akka TikTok irraa maraadhu kana nan laalini. Yaa Rabbi kiyya, garaan kiyya keessi qulqulluudha. Garaan kiyya keessi nadiifa. Ani wallaahi al-aziim, Rabbi ati na agarta. Rabbii kiyya, ati ana agarta. Yaa Rabbi, jaarsa nan daarsina, kana naarsin. Ka yaa asuu tiyya, kurfoo tiyya, bulloo tiyya gabbee ol deebu asuu tiyya je'ee natti maramu. Ka gabbee ol deebu na zabbaxuu miti. Ka gabbee ol deebu fuula natti guuruu miti. Ka yeroo nan biraa gabbee silkii gurrarra kaatee janajjanuu miti. Ka yooni nan biraa achi gara galee silkii as laaqattee messenger qaloo godhuu miti. Ka yooni nan biraa achi gara galee hirriibni naan kute telegiraama keessa rafuu miti. Yaa Rabbii kiyya, ka yoon an rafe na wajjiin rafu. Ka garaa kiyya jala bobaa isaa jala seenee isa wajjiin rafu. Qolomata isaa jala seenee wajjiin rafu. Ka yoon an rafe silkii harkaan hin qabanne. Ka yoo nan taa'u ana malee silkii harkaan. Ka yoo nan deemu ana malee wajji hin deemne. Ka yoo nan wajji gabbee dhalaa daabbaa dhalaa biraa hin laalle. Ka yoo nan gabbee dhalaa daabbaa biraa irratti hin laalle. Yaa Rabbii kiyya, kanuma daabbaa kiyya kana Rabbi itti urgeessu, yaa Rabbi naa kanni, yaa Khaaliqa kiyya. Yaa tokkicha maqaan 99, yaa Rabbal Aalamiina kiyya, yaa Khaaliqul Khalqi, yaa Zal Jalaali wal Ikraami, yaa Sattaari, yaa Razzaaqi, yaa Mannaan, yaa Kariim, yaa Ilaahi, yaa Moolaana, yaa Ghafuurur Rahiim, tokkicha nama hin ganne, yaa Rabbi Allah, Rabbanaa aatinaa fid duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. Yaa Rabbi yaa Allah, ta jabaatte nuu laaffisi, ta fagaatte nuu dhiyeessi, ta jallatte nuu sirreessi, ta jallatte nuu qajeelchi. Yaa Rabbi, umrii teenya keessa barakaa nuuf kaayi, umrii nu dheerassi, fayyaa nuuf kanni, fayyaa teenya nurratti irraanfadhu. Yaa Rabbii keenya, umrii keenya nu fayyi, umrii keenya nu dheerassi, rakkataa keenya rakkoo nuu baasi, dhibamaa keenya dhibdee nuu baasi. Yaa Rabbii keenya, dhibamaa keenya nuu fayyisi, rakkataa keenya rakkoo nuu baasi. Yaa Rabbii kiyya, numa dandeessaati, waan jabaatte hunda nuuf laaffisi. Yaa Rabbii kiyya, ka biyya baqaa keessa jiru jiruu baqattummaa irraa guuti. Xiqqaa guddaa, dhiiraa dhalaa, saha namaa saa jinnii sii, xiqqaa guddaa osoo hin jennetti, mukaa cita osoo hin jennetti, baqataa biyya namaa keessa jiru, yaa Rabbi, jireenya keenya nurraa guuti. Yaa Rabbii kiyya, warra diyaaspooraa kanas, yaa Rabbii keenya, dhugaa malee haqa soban dubbachiisisini. Yaa Rabbi, dhugaa akka dubbatan nu godhi. Yaa Rabbii kiyya, warra diyaaspooraa kanas warra nu shawwadu kanas shawwaduu nurraa dhorgi. Yaa Rabbii kiyya, warra diyaaspooraa kanas amala isaanii qajeelchi. Yaa Rabbi, diyaaspooraa keenyas maallaqaa irra kutee maallaqaa takkatti ardii fi jaamsise. Yaa Rabbi, maallaqa kanas sirritti sirrumatti xiqqishuma itti kanne yaalan itti kannitee akkatti faagaa baaftee nurratti matarratti nu ol hin baasini. Yaa Rabbii kiyya, yaa Khaaliqa kiyya, numa dandeessaati. Yaa Rabbi, ka waan nuti hin agarre hin gartu. Ka waan nuti hin agarre agartu. Aamin, aamin, aamin. Na haa kannus, na haa qajeelchus. Waa hunda Rabbiin niyyaa tiyya yaadaa muraada kiyya naaf haa guutu. An geeman taphadhu fi qonjoo deemasi. Taphadhu geema. Yaa Rabbii kiyya, numa dandeessaati. Yaa Khaaliqa kiyya, yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbi, yaa Rabbii kiyya, yaa Khaaliqa kiyya. Namni nama sobu hundinuu sobamaadha. Yaa Rabbii kiyya, jireenya isaa keessatti guututti akkasi sobamee jiraata. Yaa Rabbii kiyya, oduu sobaa. Yaa Rabbii kiyya, waan sobaan deemu. Waan sobaan deemtu. Yaa Rabbii keenya, hiree teenya nu qajeelchi, nuufis qajeelchi. Fayyaa teenya nurratti irraanfadhu, yaadaa muraada keenya nuuf guuti. Yaa Rabbi yaa Allah, intala warra qaalluu'a. Wayye wayye wayye. Yaa Rabbii kiyya, ati numa dandeessa gaa. Yaa Khaaliqa kiyya, akka garaa namaa, akka keessa gubbaa namaatti miti, ati keessa namaa agarta. Yaa Rabbii kiyya, wallaahi al-aziim, yaadaa muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Yaa ilmaan biyya arabaa keessa jirtan, yaa madaam qimama, yaa madaam qimamochi jechuun mana madaamii ummata qimamii, Rabbi umrii isin haa dheeressu, fayyaa keessan isiniif haa kennu, Rabbiin yaadaa muraada keessan isinii haa guutu, Rabbiin waan isin niyyattan hunda isiniif haa guutu, Rabbiin haadhaaf abbaa keessan umrii isiniif haa dheeressu. Rabbiin numa danda'a, ni arga, waan hanga firii xaafii ergaa limmoo ni arga, waan takka tan agarre hin qabu. Rabbiin yaadaa muraada keessan isinii haa guutu, wallaahi laazim, madaam qimamochi jechuun warri biyya arabaa keessa jirtan, umrii isin haa dheeressu, yaadaa muraada keessan isinii haa guutu. Rabbiin bultii jaalalaa, bultii kheyrii, bultii lal akka Nabi Muhammad jechu sallallahu alaihi wasallam, bultii Aishaa Rabbi isiniif haa godhu. Rabbiin ta keessa jirtan isiniif haa mi'eessu, ta yoo ala jiraattanillee Rabbiin. Aboo King, kottu ati. Baga follow kiyya sirraa deeffadhe. Akkana kana faala follow kiyya qabee irraa deebisaa san irratti. Aamin hin jiin oomaaniiti. Kottu bahi jala, kottu oomanii, kottu anaafati wal lolaa, kottu micii biloo si godhaa, kottu, kottu bahi jala. Aamin hin jiin, hin jiin. Aamin, aaminiin tiyya tatta nama gariitii miti. Aaminiin hunda keessaniiti. Oomaaniin hin jiru garuu oomaaniin na gube. Ni dhufa amma akkaawuntii biraatiin. Yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbii kiyya, numa dandeessaa, kan fuudhin nuu fuusisi. Yaa Rabbii kiyya, warra osoo hin fuudhin janajjanaa qofaan umrii isaa fixattiiru, yaa Rabbii kiyya, jaartii itti qabi. Yaa Rabbii kiyya, jaartii akka Aayishaa, jaartii akka Khadiijaa, jaartii akka Aminaa, jaartii akka Hafsaa, jaartii akka Faaxumaa, jaartii akka eenyu isiniin jaa, yaa Rabbi itti qabi. Ka janajjanaa qofaan TikTokii kana, Messengera kanaaf Telegrama keessa bulu kana hunda, yaa Rabbii kiyya, khaliqa kiyya, jaartii itti qabi. Ka osoo jaartii qabuu janajjanus, yaa Rabbi, jaartii isaa itti mi'eessi, yaa khaliqa kiyya, itti mi'eessi. Yaa Rabbi, dhugaan karaa oduun karaa sobaan dabran deebiin nama dhiba. Shari'aan hanga afurii hayyamte. Yoo fuute fuudhi, yoo fuutuu baatte lubbuu ittiin guraarin. Wallaahi laazim, wallaahi, lubbuu ittiin guraarin. Hanga yoo lubbuu walitti guraarta? Shari'aan hanga afurii hayyamte. Fuudha, dhiira muslimaati. Iji keessan haraam dalagurra, zinaa dalagurra alatti jechuu jaartii teessan gaafattanii yoo fuutan, karaa keenya, karaa Nabi Muhammad jechuu. Wallaahi, maali garuu tap copy link share gochuu maal diddan? Maal barbaadda ante? Sooyyin du'aayin godhu jira. Du'aayii Rabbiin jaarsa nu jaarsina, kan nu jaarsina Rabbi nutti haa kennu jee qabbantu nu Maaltu ajjeera. sirraa qeebala du'aayii? Rabbiin narraa qeebala. Maali ati akka Rabbiin akka namaan laala? Du'aayiin sirraa illee ka qeebalamu, ka warra ka warraa illee hin qeebalama maarree. Maal jechuun? Akkama tufi mee maal fa'a jettee du'aayii godhaa taayyee hin caqasna. Yaa Rabbi, yaa Khaliqa kiyya, yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Zal Jalal wal Ikram, yaa Sattar, yaa Razzaq, yaa Mannaan, yaa Karim, yaa Ilahi, yaa Mawlana, yaa Ghafuur Rahim, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Arja, yaa Khaliq bal'aa, yaa Rabbi kiyya, wanni si alaa dhokattu hin jirtu. Yaa Khaliqa kiyya, keessa aara gubbaa keessa keenya, yaa Rabbi, nu dhiqi, yaa Rabbi, nu bareechi, yaa Khaliqa kiyya, yaa Rabbi, rizqii nu kenni, yaa Rabbi, duniyaa nu kenni, yaa Rabbi, rizqii nu kenni, yaa Rabbi kiyya, nu dandeessaa. Diinii duniyaa walumaan nutti naqi, takka diin duniyaa nuu kanitee diin jalaan dhiisin. Yaa Rabbi keenya, walumaan nuu kanni, yaa Khaaliqa kiyya, yaa Rabbi keenya, tajabaatte nu laaffisi. Aamin jii baqara. Amiin, amiin. Ol qabi. Aamin jii neela, aamin jii neela, aamin. Amiin. Waay, aamin jii. Amiin. Yaa Rabbi, yaadaa muraada keenya nuu guutii. Yaa Rabbi, fayyaa keenya nuu Amiin. Umrii irraa geessa, yaa Rabbi, nuu godhi. Yaa Rabbi, tajabaatte nu laaffisi. Yaa Rabbi, tajabaatte nu laaffisi, tafagaattee nu dhiyeessi, rakkoo keenya rakkoo nu baasi, dhibdee nu baasi, hidhaa keessaa nu baasi, rakkataa keenya rakkoo nu baasi. Yaa Rabbi, jiruu baqattummaa tana keessa nu baasi. Yaa Rabbi, tajalaa gubbaatti nu deebisi. Yaa Rabbi, fuula yoonii nu dhaabini. Yaa Rabbi, baqataa kaayiroo hunda, yaa Rabbi, bakka itti godhi. Yaa Rabbi, geenurraa guuti, gamanaan bahara, gamanaan barahaadha. Yaa Rabbi, ati jidduu xayyaara keetiin nu fuudhi. Yaa Rabbi, fuula qayyi masqal nu dhaabini. Yaa Rabbi kiyya, numa dandeessa, jiruu baqattummaa nurraa guuti. Yaa Rabbi, tajalaa gubbatti nu deebisi. Yaa Rabbi, yaadaa muraada keenya nu guuti. Yaa Rabbi, geejjir kaayiroo keessa nu baasi. Yaa Rabbi keenya, diyaaspooraa kanas nu sirreessi. Yaa Rabbi, diyaaspooraa kan nu qajeelchi. Yaa Rabbi, diyaaspooraa nu qajeelchi. Yaa Rabbi, diyaaspooraa kan nu qajeelchi. Yaa Rabbi keenya, numa dandeessa. Yaa Rabbi keenya, qalbii isaanii takka godhu. Yaa Rabbi, kana argee kana fakkaatu miti. Yaa Rabbi, tokkuma irratti qajeelchi. Yaa Rabbi, tokkuma harka kaayee jabeessi. Yaa Rabbi kiyya, kaan asiif achi deemu, yaa Rabbi, bakkuma takka dhaabi. Yaa Rabbi kiyya, deemu raffinaan jee, yaa Rabbi, deemee ka biraa raffisu, yaa Rabbi, narraa qabi. Yaa Rabbi, kana raffisee ta biraa raffisu, yaa Rabbi, narraa qabi. Numa dandeessa, yaa Haaliqa. Yaa Rabbi, ni agarta, arrafutti hin jira. Inni ka biraa bira jira. Yaa Rabbi, qaalimaa kiyya ka waajana qabi. Yaa Rabbi kiyya narra qabi. Yaa Rabbi, qaalimaa kiyya kaasuyyee sin jaaladha naan jee ta biraa rafisu, yaa Rabbi kiyya, wajjumaan akka rafaniin akka isaan wal agarre naa godhi. Yaa Rabbi kiyya, numa dandeessa. Yaa Rabbi, haqa kiyya naa baasi. Yaa Rabbi, haqa kiyya naa baasi. Yaa Rabbi, miskiinittii irratti tokkicha qabannaan tokko wajjin jiraadha. Yaa Rabbi, tokkicha jaalannaan tokko wajjin jaaladha. Yaa Rabbi kiyya, tokkicha kiyya dhiis. Yaa Rabbi kiyya, kan janajjanu nas janajjanu, yaa Rabbi, adda nu baasi. Yaa Rabbi, adda nu baasi. Yaa Rabbi, akka callee citeetti adda nu facaasi. Yaa Rabbi, akka callee citeetti adda nu facaasi. Yaa Rabbi, adda nu facaasi. Yaa Rabbi, wal nu galchini. Yaa Rabbi, kana sobu na soba saniin adda nu baasi. Yaa Rabbi kiyya, Khaaliqa kiyya, numa dandeessa. Yaa Rabbi, yaada murata keenya nu guuti. Yaa Rabbi keenya, warra haadhaaf abbaa ifillee hajjii geeffatu san nu godhi. Yaa Rabbi, warra hiifillee Rabbi nu godhi. Yaa Khaaliqa kiyya, warra Kaayiroo keessatti hafuu miti. Warra Ameerikaa, Kanaadaa, yaa Rabbi, warra san dhaqu nu godhi. Yaa Rabbi, warra Ameerikaaf Kanaadaa, yaa Rabbi keenya, osoo nuti Ameerikaa Kanaadaa hin deemne nu ajjeesini. Yaa Rabbi, biyya san nu geessi. Takkittii doolaara nu lakkoofsisi. Yaa Rabbi kiyya, osoo giinee lakkoofnu nu ajjeesini, doolaara wal nu garsiisi. Yaa Rabbi, doolaara wal nu garsiisi. Yaa Rabbi, osoo xayyaara nu korre nu ajjeesini. Yaa Rabbi, xayyaara nu horsiisi. Yaa Rabbi keenya, baraa keessa zabbaxamaa, dhiitamaa, agabuu bulaa dhufne, barahaa keessa miidhan dhufne. Yaa Rabbi kiyya, osoo xayyaara Zabbatamaa dhufte. Ija keessa nan bifne, ija takka laala akkana dhaadhillee, iji sun haga ammaa na dhukkubdi. Wallaahi laazim, halkan kabalaa kabala akkanarraa qilleensisaniiti makiinaa keessa naa rafu jiru narraa qilleensanii, ganama giseen hin rafne, osuma imimmaan ija keessa na yaa'u lafaa kee afaan hin beeku, qubumaan akkana jee Rabbi irratti fedhiifadheen jee waan biraan jennee zabbatamaa. Ee wallaahi, zabbatamaa, dhiitamaa. Yaa warra biyya faranjii dhaqee taphatu jiru isin jechu, xayyaara seentanii xayyaaran jechu Ameerikaa dheeyxanii rahaa godhu jirtan. Wallaahi, nuti zabbaxamaa, qiixxaa biyya marqaa boolla qotanii boolla keessa qoqqoosanii qiixxaa dachii godhanii nyaanni. Uskut, baqa. Qoy, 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 waan sii sirreessaa, qoy, qoy, waan sii sirreessaa. Sirreesse. Zabbatamaan jedhin, zabbatamuu waan biraati. Yaa Rabbi, yaa Khaliqa kiyya, akka waan afaan Oromoodhaa afaan biratti jijjiiree nutti fidus, Rabbiin jireenya isatti haa jijjiiru hin jedhu. Yaa Khaliqa kiyya, hin abaaru waayee. Yaa Rabbi kiyya, nu qajeelchi. Yaa Rabbi, jallataa keenya nu qajeelchi. Yaa Rabbi kiyya, afaan Oromoo karaa biratti hiikee dhufu, yaa Rabbi, nu qajeelchi. Yaa Rabbi keenya, nama afaan karaa biratti hiiku, yaa Rabbi, nu qajeelchi. Yoo itti suuqii jaa waan biraa jaan itti suuqii, nuti afaan Oromootiin itti suuqii, waan kana itti suuqii akkanatti fidee wa itti suuqan immoo faa san jenna nuti. Amma zabbaxamaa kanallee nama dhiituu, afaan Oromooti nama dhiituu jenna. Yaa Rabbi kiyya, nama dandeessaa, namni ilmi namaa badee jira. Yaa Rabbi, ilma namaa nu sirreessi. Yaa Rabbi kiyya, Haaliqa kiyya, ho'uu waan takka itti zabbaxuun waan biraa, tumuu waan biraa, itti suuquu waan biraa, keessaa baasuu waan biraa. Yaa Rabbii kiyya, subhaanallahi laazim, zabana ilmi namaa afaan jijjiirate, zabanul aakhir jira, zabanul aakhir, wallaahi laazim, zabanul aakhir jira. Ba sinii galee waan takka jennaan namni kara biratti hiikedha. Dheeressini, Allahumma salli jedhi kan. Allahumma salli geeman geeman jennaan, Allahumma salli jee geemanatti ergaa alam shakla. اللهم صل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. نجاح من ربي سراجرات. يا ربي الله، بقى خلاص اجرت. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله وسلم، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله، استغفر الله العظيم. يا ربي، مراقب دعائي تكون قبضي. يا ربي يا الله، يا خالق يا ربي، وش يا ربي يا Waaqayyo isaa dhaga'u. Siif haa dhaga'u, siif haa dhaga'u. يا ربي وصلنا. Miini irra baddee. Du'aa'ii kee siif haa dhaga'u. Winii siin jee, xayyaara kiyya osoo achi ala taa'utti silkii haasaatiin achi keessa achi winii isaatiin ilaala jee, isaa keetti hojii taphachuu jira. Dhaqee gisee nan dhaqu laaluu jira, silkiin haasa'uu jira, silkii haasaatuma bakka inni TikTok yuunivarsiitii ennaa TikTok guddaan sun qarshii meeqa si jeetinii coinii meeqa jee laaluu dhaqee, ganda levelii kaanii keessa jira, levelii 50 60 san taphni dhaabbatee jira sanuu.